harkafuna da wotota da gefetota kenya kun media kesan kan kesho turban turbanin torasa talaiti gadabli summa facebook youtube in kan sembragesu saganta gingilchaa gingilchaa ki yahara marsa afurtami torbafada saganta gu yahara qabate kan sin ibdiya ta jirnal tichikun qatalen kesan habdamu lamuti saganta gu yahara qabutoton enderbindura baqatoto oromo biye yemen kesati baqatokoti jumulan ajjefaman waqiyun lubusani kan jennetanu fagudunjera mati jolle sai dabanif bakuma jirenti jajjebina hakennuf hawasa kenya yero amma gaddi gudda itdagame waqiyun jajjebina kakennu waqiyun kadanna bakuma jirut saganta kenya ga kuma beka motorban turbani qabanne sinibdiya no sponsora gochun kanu cina dabacha Gobana and Associates. Waggoota kudha saddeeti oliif hojii abukaattummaa amanamummaa fi qulqullinaan hojjechuun maamiloota isaa biratti beekamtii fi jaallatamummaa guddaa kan gonfate goobanaa inda asoosiyeet waajjira damee magaalaa shaarlek noorz keeroolaayinaatti banachuu isaa gammachuu guddaan isiniif ibsaa dhimma balaa xiyyaaraa dhimma balaa konkolaataa dhimma maatii dhimma immigireeshinii akkasumas dhimma yakkaa yoo qabaatan yaaddoo tokko leenu qunnamu dandeessu lakkoofsi bilbila keenyaa 1888 goobanaa 5 yookaan 1888 462 35 irratti yoo bilbiltan nu argachuu dandeessu odeeffannoo dabalataa fuulli weebsaayitii keenyaa www.goobanaa-law.com irratti nu qunnamuu dandeessu goobanaa and associates. Gobana and the Associates saganta kenya guyya harra kan sponsor gochu ke sanif galata gudda qabdu hawasni kenya biya america state of eta magala fetan ke sojiratan abukato barbada wan tokko hindi patina dimma mati dimma immigration bala konkolata bala tiyara dimma yakafi gara gobana associate tiyo bilbiltan gafin ke san cufti debi argata afan ke sanin tayajil argatu lakops bilbila sanin tokko sadde gobana 5 ore fanno dabalatatif full website is on www.gobana-law.com. Gefatota kenya gingilchaa kiya marsana furtami turbaffan harra ratit iyefatu yadanno ayana aduwa wagadi batokof demission turban darbe magala finfinne ke satti kabaja mirra wan qoppe fanne qamna sana funduras wan hasame sana bodas wan hasame wan gamasi gamana walitti core isini frodde du fejira agatu murassa ganta kenya nu walin turan kanen youtube channel kenya farata tan qanqe show subscribe pigochun yadanu barresu video link kenya yo seniti tolte reyota ke sembran gaun akanu cina abattan kabaja guddan isin gafan wai bacha safo hasofna wai gabayyo hasofna gabayyo gurmu hasofna rikin charaga wa marikin chadwa Why balcha hasofna balcha safu hasofna why gabayyo hasofna gabayyo gurmu hasofna riqichan ragawa ma riqicha aduwa isafinfinne jiru enyu riqicha rakademe enyu riqicha racee daqe aduwa tigotumma sagalmese yadanno ayana aduwa wogga baradibato kof didemi lemmafaratti shakala artist hacalun goda ture otogara waltajitinnu fin hacen harra lubbun branjiru hacen wantinnuuf isede megaru ayana aduwa barabaran ayana gotonni oromo injifanno gurgudda ke sattigalmesan injifannon aduwa injifanno ilman oromo tauti sena qorate kan nubrange artistin kenya qalin hacen yero hunduma ayana aduwa ke sattiyadan ayyanni aduwa gafadu fu ayyanumma saduwa otontane gotumma acalus ke sattikayadan acen ototin qamfatin ayyana bagwogga dibatokko didemi tokko ke satti maqan oromo da mehimben enyumman gotumman oromo ke satti hindubatamne gotozni oromo injifanno gurgudda galme saturan ke satti maqan amne
waggaa dhibba tokkoof 21 ta'ee waggaa dhibba tokkoof 22 seenaa kan geeddare artistiin keenya Haacaaluu Hundeessaa jechuudha. Ayyaana Adawaa keessatti yeroo baay'ee of hin agarru turan. Ayyaanni Adawaa injifannoo kan saba biraa nutti fakkaachaa ture. Sababiinsaa Oromoo keessatti agarree waan hin beenneef, sababiinsaa maqaan Oromoo keessatti hin dhaamneef, injifannoo gurguddaa lola Adawaa irratti kan galmeesse Oromoo ta'ee otoo jiru maqaan gootota Oromoo dhahamee hin beeku, maqaan Oromoo gootota Oromoo kaafamee hin beeku, maqaan gootota Oromoo ayyaana kanarratti aarsaa ta'an dhaamee waan hin beenneef yoo waggoota hedduudhaaf ayyaanichi kan keenya nutti hin fakkaatu ture. Gootummaan sun kan keenya nutti hin fakkaatu ture. Gootummaa kan nama biraati jennee nama biraatiif laannee ta'a turre. Seenaa kana kan geeddare artist Haacaaluu Hundeessaati. Haacaaluu Hundeessaa maqaa isaatiif maannaan jedhu otoo hin jedhin, otoo itti hin qaanfatin gootummaa akaakileensaa godhan kana gadi ba'ee addunyaattiif seenuuf ibsee har'a ayyaanicha akka kabajnu nu godhe jechuudha. Ayyaana kana yeroo kabajnu artistii keenyas Haacaaluu keessatti kabajachaa jechuudha. Keessatti yaadachaa jechuudha. Injifannoo akaakileen keenya galmeessan, injifannoo akaakileen keenya raawwatan gootummaa isaanii kana yaadachaa jechuudha. Gootota Oromootu injifannoo guddaa kana galmeesse. Injifannoo kana garuu gannee lafa keenya turre. Injifannoo kana garuu injifannoo nama biraa goone gannee kan keenya miti. Nuni ilaallatu waa'een Adawaa jennee dhiifnee bira dabarree turre. Seenaa kana kan geeddare Haaceeraa jechuudha. Yeroo baay'ee ayyaanni Adawaa waggaa 121 hamma kabajamaa ture keessatti maqaan gootota Oromoo hin kaafamu, maqaan qabsaa'ota Oromoo hin kaafamu. Yeroo hundumaa kan leellifamaa ture kan nama biraati. Oromoonis yeroo hundumaa ayyaanichi yeroo hundumaa ayyaana keenya waan hin fakkaanneef eenyummaa Oromoo waan keessatti nagarreef ayyaana keenya miti, gootummaa keenya miti jennee bira darbaa ture. Ayyaana kana kabajachuullee gaafa dhattu piikcharri achirratti taa'u yeroo hundumaa jibbiinsi sammuu keenya keessatti seenaa keessatti barannee guddanne waa'ee Minilik waan ta'eef piikchara Minilik guddisanii kaa'u sana gaafa agarru kun lakkii injifannoo keenya miti jennee irraa baqachaa ture. Yeroo darbe viidiyoo keessatti viidiyoo laayivii dubbadde keessatti waa'ee akaakaa kooti waa walitti qabeen isiniif dubbadhee ture. Har'a waan kana dubbachuufan dirqama. Maalifan waan kana dubbachuuf dirqama? Waa'ee ayyaana Adawaa kanaa wajjin wal natti fakkaata. Injifannoo ayyaana Adawaa kanaa wajjin wal natti fakkaata. Maalif yeroo hundumaa gaafa waa'een Adawaa kun ka'u waa'ee footoo Miniliktu kaa waan ta'eef jibbiinsa Minilik sana nuti immoo waan qabnuuf injifannoo guddaa akaakileen keenya galmeessan kanallee isaaf dhiifnee biraa deemnaa jechuudha. Kan kooti jennee ittiin dhaadachuu itti qaanfanne sababiinsaa wanti achitti agarru gaafuma lafa ayyaanicha maqaan ayyaanicha televizhiiniin gadi fidu waa gadi fidu advertisementiin dhufu jalqaba footooma Minilikii gachi godhanii kaa'u jechuudha. Injifannoon sun injifannoo Minilikii nutti fakkaate injifannoo Minilikii immoo anaannan ilaallatu Minilik seenaa akkas akkasii uummata koo irratti godheera waanta ta'eef injifannoon kun kan keenya miti jennee irraa baqanna. Garuu injifannoo kan galmeesse gootummaasaa nama isaa duwwaa miti, gootota keenya duwwaa miti, fardi keenya wajjin wal dabalatee bakka sanatti dhaqee seenaa addaa kan godhe injifannoo uummata keenyaati. Dheengadda laayiv viidiyoo irratti waa'ee akaakaa kootii tokko isiniif dubbadheen ture. Fakkeenya akaakaan koo godhaa turan tokko. Akaakaan koo maqaan isaa irra lubbuun hin jiranii waaqayyoon lubbuu isaa kan jennataa nuuf agaru Sirriiqaa Sanbatoo jedhama. Abbaa haadha kiyyaati. Maasii guddaa qaba. Laga Bajeenaa jedhamu tokkotu jira magaalaa Koborii. Laga Bajeenaa kanarraa kaasee haga gaara boonii ga'utti lafa bal'aa qaba. Gara lafa bishaanii kana bira irraan olee wanta ta'eefi qotiyyoodhaan qotuu waan hin danda'amne boqqolloo fa'aa qotaa, bisingaa qotaa, qamadii qotaa, utuma jedhuutu gosa adda addaa kana qotaa gaara kana keessa ol ba'a. Akaakaan koo ijoollee biraa qalamee eedduuf waan hin qabaanneefi boqqolloon kun gara laga keessaa jira mukoota gurguddaa jira waan ta'eef qalameen dhuftee boqqolloo kana jalaa nyaatti osoo inni gara gubbaadha hojjechaa jiru. Ijoollee biraa wanta inni hin qabaanneef ijoollummaadhaan isa biraan dhaqaa damma faan nyaadhaa asheetii faan hawaadhaa agadaa kana na cabsa waan ta'eef akaakaa koo kana bira dhaquu nan jaalladha. Innaan lafa maasii kana na fuudhee dhaqa. Akaakaan koo maal godhaa? Nama qalamee isaa eegu waan hin qabnee fi tooftaa ittiin qalamee kana ofirraa ari'u wayii lafa kaawwatee jira. Ijoollummaadhaan sammuu koo keessa jira waan na ta'eef yeroo baay'ee sammuu koo keessa na deddeebi'a.
Kalamen jirenyu maset qeren sanjalattu. Qerensi qalame ajjise nyata. Kanafi qerensa kanagaf agirtu qalamen iwochiti inijiti baye. Akakan ko kana wanta barevi yeyi wanjira mutokojira benensa yeyi jira mkuni qerensa fakkata. Yeyi ajjise osonni jiida jiru afansa kana gargar bane mukojala kae fonse ke sabase gogadu waham bise goga kana mo ergi wolitti hodde bodde cidi ke satule adu ke sakae goksa gafa gogdu yeyin kuni fonni ke sabe jira gogatu gubbar jira ke satimmo cidi naqetu wanuma binensa fayya fakkatte afan bante lafa boqollo saati kana ke sa muka era to ko muretu muka kana gubba mal goda wanaka sire wo ijara muka gubbarati yeyi kana fuuretu sire kana raka gubba mukara qotira mukni sunigan muka boqollo ro orgudate jiru wante evi fagotti mulata qerran safakkate achira dabata qalamen kun boqollo inachu daf gafa duftu muki cheraddetu yeyi kana gafa gartu sen qerran sa ittifakkate tu guya gutu iya olti boqollo isenachu dufte istetu iya kana goga kana agarte goga kana ti wocadu mo olti iya du mo olti boqollo njarsa ututti buamin akasettin kana kaka ka gutti kuni gae cabsame manatti galaychuda malif yero baaje malifan kana fidu barbade ayyana aduwa gotozni oromo injifanno gudda galme sankana akkanutin kabajnef akkati ayyana kana himfurannef waggadi batokko didemi tokko sammukenya gubbarati wanti dalagame jibbin samine lik akkanu kesa jiru wambe kanifi ayyani chake satti maltura picture amine lik tu gudda tejer namicha waggadi batokko meqa duradu e kanatu surran sa kun guddate ke ejer nuti gaafa achidanne wanti chaagaru sammu keenya keessa wanti dhufu gochaanni ummata oromo irratti gaggeesse jibbiinsanni ummata oromo irraa qabu sanatu nu keessa dhufa waan ta'eefi ayyaanicha isa gootootni keenya galmeessan kana guyyaa gootaa sana dhiifne otoon kabajatee mana keenyatti galaa jechuudha kanaan itu ayyaanicha nurkaa balleessan kanaan ayyaanicha akka jibbinu nu godhan kanaan itu kan keenya miti ayyaanicheen amma gaa walumaa galatti why injifannoti injifanno kana akakile ke tu galmese gotota oromo tu galmese kanaka balcha sapo tu galmese kanaka abdiza agalfa tu galmese kanaka gabayo gurmu fa tu galmese jernalota kudato ku acitti argaman kesa sagal oromo da injifanno kun kan ummato oromo ti injifanno kun ittim bonu qabda ittim boni kan kete injichajir isa kana ga inni acien osonu bra hindemin afan satin dubbate jur aduwa kana ti worreda kani arsa kafalen ummata oromot jedanalo takuda tokko kesa sagal oromod wan isan etiopia fis agoran abba barbade fis agoran ummata gurracha fis agoran afrika fis agoran garu gotum mansane chitte mulater worri gotum mansane achitte mulade kun balcha safova kun oromoda abdi zaga fa kun oromo da injifanno sangal me sankanati boni da dubbin kambara wan to kunjuru me mala se yacerejit kisena ni to jame sun yojjata me sun hindabu yechoda to afan qabate ndubata sena qabso biyetti kana kesatti qonni goton oromo qabatan olana hata ulle male senan goto to oromo yero overlap ta e tumulata ata utimmo sena gaynuntu hagugu male gutu mangutu te awalu hindandawo adwan oromo male adwan fakkatu soba dai chuda kanaf kanadwa beli somse warana adwa rat sabab sablamin biyetti kana ayrmatan le male qoda olana shora olana farde oromo fi qabsaun oromo qoda olana qabu jedeete nama senan duga hammona nutun dubbatamne sena hammam yo awalte yu senan dokochu ndandau adwarat kan nakani injifanno galme sisan gotota oromo oromo duwa otontane fardole oromoti
kuniga harra yerosa eggate gadi be ejechud kuniga harra yerosa eggate gotumma akakile keti gotumma ababile keti tibboni injifanno sani furaddu injifanno ke hingatini qabsoobne injifanno gatutti bekam gotumma qabo oromon gotumma sakan afrika tu bek adunya tu bek oromo duwaton tane fardisa yu got garu yero baaye gotumma kenya dabar gotumma kenya facaabn gotumma kenya kleemi gochu hindandeñ overlapping roteta wantati evi gotumma kun gotumma oromo tisin jiraache gotumma ke san kanatti bonus ninje harra ayyana aduwa gafa kabajannu harra waaye aduwa gafa haasofnu waaye worradakani aduwa bilisom sanduwa otontane artisti kenya hacaalu ke san dubbannaychur artisti kenya hacaalu ke sa yadannaychur gotumma hacaalu ke sa yadannaychur gotatu farsa wante bechur hacen gota wante efu waayen gota tidagame olman gota tidagame senan gota tidagame kana qotu daf gattaychur yero daf dagate darbachi sudanda yero daf namni itti aru danda because samunkenya wambratnu qawametu rewante bechur ayyani aduwa barad ibetokko didemi tokko kabajame didemi lamafa irattigan sena kanan gannu bechur acin waqayyo lubusa kan jannata nu fagodu ayyanu makana wajjuwal qabachise ayyanni kun sena qabesate magala finfinne ke sate akanni kabajamu magala finfinne ke sate bifakanan akanni mo gara ummatatti dufufi namni sena gudda ojjete tokko yojirate engineer takale uma yero magala finfinne bulcha ture ke sate yero jal qabatif ayyanni aduwa oromo akasen urgoftufi artistoto oromo artisti kenya kabajama kenya hace bakasanati aferu dani ufe gadi be media ti wanta hase qaba harra engineer takale bakasan injiru garu sena dalage demer sena gotota oromo akkanuti yadannu sena aduwa akkanuti yadannu gotumma oromo achike satti godame akkanuti tin adannu wanguddanu dalage demer engineer takala umaychu me sammo bolin daggefan Adawaan midagina keenya injifanno keenya sena keenya sena ummata Itiyoophiyaa ballati keessuma yumo koromo sena gudda abootin keenya kaakileen keenya baay'ee irratti hirmaatanii harsaa kaffalanii jiru sena sun garuu sena murna muraasa angawa muraasa fi qaama muraasa ta'e barreeffamee lafa kaa'ame sena sun sena warra gurraachaati sena afrikaa sena hunda keenyaati seenaan sun ennaa irra deebine hojjennu jiddugalannaa ijaarru seenaawwan kanaan dura badan sana sirreessanii lafa kaawudha jecha seenaan Adawaa keessumaayyuu fardeen oromoo biratti maal akka ta'e beekamaa gaachanni eeboo oromoo biratti maal akka ta'e beekamaa seenaan sun dhokateetu seenaan namna sirratti shoora guddaa hin taphanne akka shoora guddaa taphateetti kan ka'aa ture waggootan dheeraa adda magaalaa kana dhufnees warra qorannoo kana gaggeessan hayyoota wajjin mari'anne seenaan kun seenaa uummata hundaati seenaa uummata bal'aati seenaan uummata bal'aa injifannoon kun immoo callisee murni muraasni qofaan kan galmaan ga'e osoo hin ta'in seenaa saba bal'aadhaa aadaadhaa eenyummaadhaa bareedina keenyaa amantaan otoo waliin qoodiin bakkee jirru taane otoo waliin qoodiin tokkummaan injifanne waan ta'eef tokkummaan sun jiddugaleessa biyyatti akka ijaaramu kan goone jiddugaleessa guddaadha seenaa guddaa keessatti hojjetama jenneetu yaanna seenaan haaraa waan achi keessatti barreeffama jennee yaanna piroojektoonni kana fakkaatan gaa seenaa badan sana warra seenaa sirreessanidha. Injinar Taakkalaa Uumaan hedduu galatoome waggaa 2021 ayyaanni aduwaa kabajamaa ture keessatti maqaan oromootiif seenaan oromoo keessatti dubbatamaan turre garuu waggaa 2022 yeroo injinar Taakkaleen. Kantiibaa magaalaa Finfinnee ta'an sana keessatti yeroo jalqabaatiif oromummaa urgooftee jechuudha. Seenaa abbootii keenyaa seenaa akaakilee keenyaa aarsaa guddaa irratti kaffalan fardi oromoo osoo hin hafin sabaaf sablammiin biyyattii dhaqee keessatti aarsaa guddaa haa kaffalu maleessa maqaan uummata sabaaf sablammii biraa kaafamee hin beekne. Maqaa saba tokkoo duwwaatiin leellifamaa ture kun akka inni geeddaramu kun akka inni jijjiiramu seenaan dhugaa akka gadi ba'uuf qorannoon addaa irratti gaggeeffame jechuudha. Kanaaf aduwwaa keessatti har'a ittiin akka dhaadannu warra nu godhan keessaa warri kun artista Caaluu Hundeessaatiif injinar Taakkalaa Uumaaf galata guddaan galchuufii barbaada jechuudha.
yaadanno gootota keenya arsa goototni keenya dhaqanii aduwwaatti kaffalan sana akkattiin boonnu nu godhan jechuudha. Har'a ayyaanni aduwwaa ayyaana sabaaf sablammii ta'e nutti urgaa jechuudha. Oromoon kan koo duwwaadha jechaa hin jiru. Oromoon lakki ana duwwaatu jira kana godhee jechaa hin jiru. Kan sabaaf sablammiiti. Haa ta'u garuu gooftonni Oromoo hedduutu immoo dhaqee aarsaa keessatti kaffale. Gootummaa isaanii mul'ise. Eenyummaa saba kanaa, jagnummaa uummata Oromoo dhaqanii keessatti mul'isan. Gootonni Oromoo dhaqanii aduwwaatti injifannoo galmeessan kun injifannoon isaanii injifannoo maqaa isaanii kaasu duwwaa otoo hin taane injifannoo gootummaa uummata Oromoo kan keessaan ilaallu jechuudha. Gootummaa Oromoo kan keessaan nutti mul'atu jechuudha. Injifannoo kanatu waan injifannoo keessanii ittiin boonaa ittiin dhaadachuu qabnaa jedha haceen. Dhaloonni kun dirqamni isaa qabsoon inni kana booda godhu seenaa saamame san gootummaa saamame san deebisiisuu irratti qabsoo walirraa cimne gochuu qaba. Kan kiyyaa miti jechuu miti kan inni keessaa dhabameen jiru waan ta'eef. Dhaloonni kun dirqamni inni kana booda gochuu qabu seenaa saamame gootummaa saamame kana deeffachuudhaaf qabsaa'uu qaba. Wanti kun nan ilaallatu jennee bira darbuu hin dandeenyu because waan ati keessaa dhabamtetu hin jiru, waan abbaan kee keessaa dhabametu hin jiru, waan akaakileen kee keessaa dhabametu hin jiru, waan akaakayyuun kee keessaa dhabametu hin jiru. Dhaloonni kun ani yoon har'a lubbuun jiraachuu baadhe ayyoon kana boodallee isin bira hin jiraan. Dhaloonni kun garuu wanti inni gochuun irra jiraatu kana booda seenaa saamamte, gootummaa saamamte deeffachuudhaaf qabsaa isin jiraace. Gootummaa saamamtee jirta. Gootummaa akaakayyuu keetii saamamtee jirta. Gootummaa abaabilee keetii saamamtee jirta. Gootummaa saamamtee kana deeffachuudhaaf qabsaa'i. Seenaa saamame lafa duwwaa miti kan Oromoon saamame. Seenaa saamamee jira. Gootummaa saamamee jira. Lafa duwwaa siin saamne. Gootummaa sirkaa saamantu jira. Injifannoo sirkaa saamametu jira. Injifannoo kanas deeffachuudhaaf qabsaa'i. Tarii an kana booda si bira hin jiru ta'a. Garuu. Dhaloonni amma jiru kun nuti dhaloonni amma jiru suniin jenna. Dhaloonni amma jiru kun an jiraachuu dhiisuu nan mala suniin jedheera. An tarii hin jiru hin ta'a. Tarii waggaa lama, waggaa sadii, waggaa kudhan dhufu kan an jiru hin ta'a. Garuu dhaloonni amma jiru kun yoo an illee hin jiraanne dhaloonni amma jiru kun seenaaf injifannoo saamamte kana deeffachuudhaaf qabsaa'u qabadda. Sana duwwaa immoo miti wanti kun na ilaallatu jettees bira darbuu hin dandeessu waan ati keessaa dhabamteetu hin jiru. Waan akaakayyuun kee keessaa dhabamantu hin jiru. Waan akaakileen kee keessaa dhabaman tokko iyyuu hin jiru. Seenaa biyya kanaa keessatti, biyyattii kana ijaaruu keessatti. Akkuma dura jechuu yaale abbootiin keenya kajeeluu miti kan dhaqan. Kallattii arfaniinuu kan dhaqanii du'an kajeeltuu ta'anii miti. Guutummaa isaaniiti. Faajjii isaanii ol kaasuun dirqama keenya jedheeti namana. Seenaa ofii himannu malee ormi nuuni hin du'a malee maaloo. Abbootiin keenya kallattii affanuun iyyuu kan isaan dhaqanii achitti du'anii fi kajeeltummaadhaaf miti. Waa kajeeluudhaaf dhaqanii miti. Beela'anii achi dhaqanii miti. Gootummaa isaanii mul'isuudhaaf nuti immoo har'a warra lubbuun jiru immoo faajjii isaanii ol kaasuu qabna. Nuti har'a warra lubbuun jiru isin boo arra kana warra lubbuun jirtan. Faajjii abbootii keessanii warra kallattii afuriin iyyuu gootummaa isaanii galmeessu achi dhaqan kana faajjii isaanii ol kaasuu qabda. Injifannoo aduwwaa duwwaa miti. Injifannoon kaarlamaallaas injifannoo keeti. Injifannoo abbootii keetiiti. Injifannoo akaakilee keetiiti. Faajjii isaanii ol kaastee ittiin dhaadachuu qabda siin jedha. Har'a haceen lubbuun nu bira hin jiru. Erga haceen lubbuun nu bira deeme waggaa 125 magaalaa Finfinnee keessatti immoo haala kanaan kabajame. Baay'ee haala namatti toluun Oromoon farda isaatiin magaalaa kana keessa wayyaa aadaa isaatii uffatee garmaamee asiif achi jedhee ayyaana isaa kana kabajachuu arguu caalaa wanti nama gammachiisu hin jiru. Magaalaa Finfinnee bakka Oromoon itti cabe. Magaalaa Finfinnee bakka itti Oromoon tumamaa ture. Magaalaa Finfinnee bakka itti Oromoon salphachaa ture keessa har'a farda isaatiin galmaamu. Maal taatu har'a haceen lubbuun jiraate. Waan dheengaddatti dadhabe har'a silaa argeera ta'e. Ayyaanni aduwwaa waggaa 125 magaalaa Finfinnee keessatti kabajames baay'ee gammachuu guddaa irraa qaba. Gootummaa Oromoo ittiin dhaadachuu bakka kaleessatti cabdetti immoo har'a farda keetiin garmaamu. Har'a immoo farda keetiin gulufu. Kakaleessa Oromoo itti cabee har'a keetti. Har'a farda keetiin galmaamu. Itti aanaan pirezidaantii naannoo Oromiyaa Obbo Shimallis Abdiisaa. Ayyaana yaadannoo aduwwaa waggaa 125 irratti haasaa tokko godhanii turan mee waliin ilaalla.
waggoottan 120 darban kana keessatti seenaan kun hatame akka seenaa keenyan taanetti akka duudhaa keenyan taanetti taasifamaa tureera. Keessattuu artistoonni keenya artist Haacaaluu Hundeessaa artistoonni kaanis hojii guddaa hojjetaniin dirree kanarratti Haacaaluu fi Waayillansaa asitti kabajuudhaan seenaan kun duudhaan kun hatame kun akka ummata keenyatti deebi'u gochuudhaan hunda keenya kakaasuudhaan yaadachiisuudhaan boqonnaa haaraa kana jalqabnee jirra. Baga injifattan baga duudhaa keessan seenaa keessan ol kaastan baga Itoophiyaa mataa ol qabdan haala kanaan asitti argamu keessaniif immoo guddaa galatoomaa ulfaadhaa isiniin jechuun barbaada. Itti aanaan pirezidaantii naannoo Oromiyaa Obbo Shimallis Abdiisaa hedduu galatooma haasaa keessan haasaa baniinsaa yaadannoo waggaa 125 ayyaana Adawaa magaalaa Finfinneetti kabajame irratti haasaa isin gootan keessatti wanti lapheen afurate artistoota Oromoo rikoognaayizii gochuu keessanitti baay'een gammada. Keessumattiyyuu artist Haacaaluu Hundeessaa wanti inni jalqabe har'a guddate sadarkaa kanarra ga'ee jira. Waggaa lamman har'a qofaasaa ture namoota muraasaa ture warra kanammoo har'a wanti isaan gaafa sana jalqaban guddatee bifa kanaan mul'achuusaatti baay'een gammade. Osoo garuu guyyaa ayyaana sanaa akkuma immoo waltajjii irra isin booda dhaabbatan kana ambaasaaddar Leencoo Baatii fa'aa obbo Addisuun fa'aa jiran kana immoo injiinar Taakkalee injira ta'ee baay'ee natti tola ture. Maaliif wannis warra artist Haacaaluu wajjin yeroo jalqabaatii fi seenaan sun magaalaa Finfinnee keessatti akka jalqabu warra godhan waan ta'eef lubbuudhaan jiranne immoo utuma achitti argameellee ayyaana kana isin wajjin kabajedha. Tarii walgahiidhaaf deema yookaan boolla qotuu deebatee hin beeku albuudhaan nama baasaa jira booddee kana. Silaasoo ayyaanicha irratti argameera ta'e baay'ee namatti tola ture. Garuu galatooma artistoota keenyaaf rikoognaayizii gochuu keessan artist Haacaaluu Hundeessaa yaadatamuu isaattis baay'ee gammachuu guddaan qaba. Obbo Shimee mee haasa'ame? Paartii keenya Adawaa ture har'a ammoo as Finfinnee hora Finfinnee irra jira. Hora Finfinnee irratti garmaamaa jira. Faandiyyaan isaas hundumtuu barbaachisaadha magaalaa kanaafi. Shimee fayyaalessummaa Shimeen dhugaa warra diyaasporaa irraa gorsaa maal ta'ee ergii jala deeme xiqqoo amala nurraa balleessan malee fayyaalessuma keenyam. Fardi keenya yeroo kanaan dura Adawaa dhaqee achirraa garmaamaa ture har'a magaalaa Finfinnee hora Finfinnee irratti garmaamaa jira. Baandiyyaan isaas hin barbaachisa magaalaa kanaaf waan ta'e. Mootummaan naannoo Oromiyaa saamicha seenaa uummata Oromoo irratti gaggeeffamaa ture dhaabsisuudhaaf hojjechaa jira. Warra kaleessa hojjetan faarsuu qofaafi miti. Saamicha tunuu irratti gaggeeffame. Dhugaa keenyatu bade. Itoophiyaadhaaf uummata Oromoo caala uummanni aarsa kaffale hin jiru. Dhiiga keenya lolaasne, lafee keenya caccabsine, sululoonni fi daangaan Itoophiyaa hundumtuu dhiiga lafee dargaggoota keenyaatiin ijaarame. Daangaa Itoophiyaa bakka lafeen dargaggoota keenyaatti hin jiru. Kana saamamneet shakkamaa nu gochuu barbaadu. Shakkamtootatu shakkamaa nu gochuu barbaada. Keenya tokko tokkos shakkamuun waan jaallatuuf qirqirfata innaa shakkamaa ta'u. Hedduu galatamaa Obbo Shimee. Seenaatu jallate, seenaatu dhokate. Mootummaan naannoo Oromiyaa seenaa kana qajeelchuudhaaf, seenaa dhokate kana bakka dhokate keessaa qotee gadi baasuudhaaf irratti hojjechaa jirraa jiran jabaadha itti fufaas ni jenna. Seenaa biyyattii kana keessatti lafti lafeen Oromoo itti hin awwaalamin hin jiru. Daangaa biyyattii wal geessanii yoo gadi qottan lafee dargaggoota Oromootu ba'a. Dhiigatti dhangalaafne lafee itti cabsine ijaarsa biyyattii keessatti Oromoon shoora guddaa taphate. Garuu seenaatu jallate warri yakkamtootni Oromoo deebisanii yakkamaa godhuu barbaadu. Warra paastaadhaan biyya gurgurateetti haceen. Warra mokorooniidhaan biyya gurgurateetti haceen. Isaantu achi deebi'ee Oromoo yakkamaa godhuu barbaada.
Oromon iga satti dangalase lafe satti chapse biyet asin geekana akkawan inni biyetti diguudaf demu akkawan inni biyetti dabamsiisuudaf demutti olola ofwechuru sababinsa sagale guddistu qabwaantef sababinsa woggota heddu afaan sairatti hojjitani media addadda arka qabwaantef seena ummata kana garu dukkane suudaf demu biyetti Ethiopia jedhamtu kana addunyaatti kan beeksan atleetota Oromoo furadha daandii xiyyaara Ethiopia furata isa alaabaa Ethiopia baatee oli gaddeemu inni jalqaba fuudhe daandii xiyyaara Ethiopia ijaare addunyaa wajjin wal beeksise eenyudha atleetota Oromoo furadha kan akka Abbabaa Biqilaa furadha miila qullaa kan akka Daraartuu Tulluufaa furadha dubartii seenaa Afrikaa keessaa yeroo jalqabaatiif seenaa dhalatte fagoon naqina politika ansaasi yu isini fintain wani ni social media ratti barresus isini fintain kanakka fayisa lalisafa me furadda gotumma ye rojal qabati fi nam mirgdala ilmana mati mormuraf ye rojal qabati rio gubbaratti harka olkaze jur worri akkas ummata sanati arsa of kenam baye ne jur haragari wontenni barresu politika sa wana dadda sanake sa obbanne gotumma isanni rio ratti furate me of duba me debi alala waan gootonni Oromoo raawwatan meedaala gootummaa qabsaa'ota Oromoo kanaan dura raawwatan meedaala waan ijoolleen Oromoo kanaan dura biyyattii Itoophiyaatiif goote meedaala mee waan karramaarraatti ta'e meedaala waa'ee Alii Barkii meedaala Alii Barkii magaalaa koborirraa deeme gaafa lola deeme abbee koofaati wajjin naqe abbeen qoosachi ture yeroo lola sumaalee sanaa abbaan qoosachi dhaqeera Alii Barkii faatiif abbeen koofaan konkolaataa tokkoon naqan agartanii seenaa biyyattii keessatti lafti Oromoon dhiiga isaatti dhangalaasin hin jiru Oromoon biyyattii ijaaruu keessatti biyyattiidhaaf dhiiga dhangalaasuu keessatti biyyattiidhaaf lafee cabsuu keessatti waan guddaa hojjete garuu maqaan isaa maaliin kaa'e yeroo hundumaa akka waan inni biyya diigutti akka waan inni biyya bal'eessutti akka waan inni Itoophiyaa diiguudhaaf deemutti yeroo hundumaa dubbatu jechuudha seenaan kun jijjiiramuu qaba seenaa kana kan jijjiiru isin anati jechuudha har'a bakka mijirru kanarraa seenaa kana jijjiiruu qabna Oromoon biyya diiguudhaaf miti Oromoon biyya ijaaruudhaaf tattaaffachaa ture Oromoon biyya ijaaruuf dhiiga dhangalaasaa ture Oromoon biyya ijaaruuf lafee isaa cabsaa ture akka waan Oromoon biyya diiguutti kan halkanii guyyaa dubbatan akka waan Oromoon biyya tamsaasaa jirutti halkanii guyyaa dubbatan ayyaana Adawaa waggaa 125 magaalaa Finfinneetti kabajamtummoo warri taa'ee aarutu jira maalumaaf afaanni Oromoo achitti dubbatamaa maalumaaf gootonni Oromoo maqaan kaafamaa maalumaaf iyyuu qubeedha afaan Oromoo achitti barreeffamaa jedhanii warra aarantu jira maalumaaf baachaan abbaasaafoo picture isaa bakka sana taa'a jedhanii warra aarantu jira jechuudha waggaa 121 yeroo isaan kabajatan nuti taarree hin beennu hin dhiifneen malee isaan garuu iseenuma nuti waggaa lama kabajachuu kaana kanatti hin maraatan jechuudha mee dhaggeeffadha. 124ኛው የአድዋ በዓል ሲከበር የተሰጡ ማሳሰቢያና ፖለቲካዊ ትንበያ ወይ ምልከታዎች እንኳን ለማየት ፍላጎት የሌለው መንግስት አድዋን ከታላቅነቱ አውርዶ በብሔር በክልል ለማርመጥመጥ ዳግመኛ ሙከራ የተደረገበት ዘመን ነው። አድዋን ሰበቢ አከ ኦሮናኖ ኦሮሚያት ከበጀመፍቱ ሂንጥቃቴ ሲኝር Oromoon xiqqootti si fudhatachuudha. Adawaan kanaan dura waggaa 121 isaan kabajachaa ture maqaan gootonni Oromoo keessatti hin mul'anne qabsaa'onni Oromoo keessatti hin mul'anne warri irra caalaan bakka sanatti dhiiga isaanii dhangalaase lafeen isaanii cabe kan maqaan keessatti hin kaane har'a gaafate garuu ayyaanni kun yaadannoon kun yaadannoo gootota keenyaati injifannoo gootota keenyaati gaafate jettu ni aaru jechuudha. Ni maraatu jechuudha sababiin isaa maanni isaan dheengadda gootummaa isaanii duwwaa keessatti mul'isu gootummaan akaakilee keetii keessatti mul'atu gootummaan abaabilee keetii keessatti mul'atu gootummaan gootota keetii keessatti mul'atu kan isaanii duwwaatu keessatti mul'ata waan ta'eef har'a sababii naannoo akka naannoo oromiyaatti kabajamee fitu aaru jirri kun. Isaan kabajachuu maaltu isaan dhowwe obbo Shimallis Abdiisaa pirezidaantii naannoo oromiyaati malee pirezidaantii naannoo Tigraay miti akka naannoo Tigraayitti kabajachuu hin danda'u. Pirezidaantii naannoo Affaar miti akka naannoo Affaaritti kabajachuu hin danda'u. Pirezidaantii naannoo Amaaraa miti akka naannoo Amaaraatti kabajachuu hin danda'u. Akka naannoo Oromiyaatti kabajate. Akka naannoo Oromiyaatti ergi kabajate isaanis akka naannoo isaaniitti kabajachuu danda'u. Yoo barbaachisaa ta'e immoo akka federaalaattis walitti dhufanii kabajachuu danda'u. Maaliif nuti keessaa dhabamne? Maaliif isaan kabajatu? Yoo ati kabajatte dhugaatu gadi baa jechuudha.
gotni achirati dake arsa kafel enyu akate wan beka movie fundro buani sani ayane cheti kesani isan engede gava gotan ani kabo jechaduran oromon ayane cheti kesani isan engede vimbe hinisef wagadi batokko bidemi tokko gutu kesa geraraturan kesa lallabaturan kesa iyaturan oromon hinisef amma garu wagga sadan kana kino kabo jechu jalqabe kana akka oromo tigafati kabo jabtu sitti aro echu atikani de kabojettu waye gota keetiti waye balcha safoti waye gabayyo gurmuti waye abdiza agati waye gota to oromo kabojetcha jirt malif gota to oromo maqada ni kabojettu mo sitti aro echu obashime me waljettu me waye kana warren to kotok gafa oromo jennu sinaru gafa etiopia jennu sinaru lachu jennu nisnunu innisina innisina yo etu gara akkamata anjerikun yo Ethiopia jiran warata arantujir yo Oromia jiran warata arantujir lechu zanni sina dukkira kasa boshime dukkira kasa oromum mankenya oromum maken Ethiopia mbia akabiyad kana tu jerri maracha ul inafi inaftu tani umanamatti inafaul ayana kana oromon kabajechun maltu gadibus maltun kabajini sanjer maldu fe oromo jinin kabajatu abbolin kenya barutu afanichen bekinna qesane ojin kabajecha ture arragaru sababi ayani aduwa magalafin finne kesati artistoni oromo gadibani geraranifi artistoni oromo gadibani lele sanivi malifa fardi oromo dufuni sa maars makango to oromo kafamu maar why waatu jiraychu kana demaki oromo demaka oromo waatu jiraychu malifa sena dugatu gadibajir kana faru አንድ የኦሮሚያ ባለስልጣን ደግሞ እንዲያውም ይመጡና ሴት ባለስልጣን አድዋ ድሉ የተገኘው በኦሮሞ ህዝብና በሌሎች አሁን እስቲ በኢትዮጵያ ህዝብ የተገኘ ድል ነው በዚህ የኢትዮጵያ ህዝብ ድል ውስጥ ሁሉም በየረሰቦች በጋራ አስተዋጽኦ ያደረጉበት ነው ብሎ መግለጽ ይያለ በኦሮሞ ህዝብ ድል የተገኘ ነው ግሌሎችም ነበሩበት አንድ ሚሉን ነገር አለ አይደል አዲስ አበባ የኛናት ግን እናንተ መኖር ትችላላችሁ ሚሉ እንዲህ ያለ በመንግስት በኩል ሁሉን ኬኛ የሚሉ አደገኛ ኃይሎች የመንግስት ስልጣን ተቆጣጥረው አናሊ ስልታዊ በሆነ መንገድም ያርመጠምጡበት ወቅት ላይ መሆናችን ነው መቃምት ኦሮሞ ጋፈኮ አሮጭ ለሰን እንጂፈኖን አዱዋ እንጂፈኖ ጎቶኒ ኦሮሞ ገልሜሰን አከሱመ ሰባብ ሰብለሚን ብራይ ተጀቱትናሩ ማሉማ መቃን ኦሮሞ ኩንካ ቆራጥ ይመትታ ማሊፍ ዋን ለቀተቱ ጅረ ዋን አትገዲ ባሱፍ ዴምቱ ጅረ ዋን አዋላመቱ ጅረ ከነጋ አከን ሙለነፊ ጋፈት ዋይ ኦሮሞ ካስ ኦሮሞማ የኦሮሞማ ግሩፕ የማሎ ግሩፕ እንዴት የኦሮሞማ ስንነሳል ኢሳን ጋፈ ዋን በርባደን ኩስ ሳይንቲን አከበርባደ ለለባ ኦሉ ዴኦሮሞን ጉያ ተኩት ይመረጋቴ በቃ ማሉማ ፍካ ኬኛ ኬኛ Kenya Ethiopia kwan finfinne bicha aidellem Ethiopian is Kenya jennet mukabna timo Kenya do makana to wordi saji boychu lasan ma dugatu acci brajiraychu utu dugam brajirate watto kotin fakkat namito koyo soba dubate soba sakala soba to usaga fabartu itinni patto bada yogaru dugadu batemmo dugasana to gadi ba want everybody akka kana rifato ychu finfinne Kenya otet inaru Adawaan keenya otet inaru karramarran keenya otet inaru Ethiopiaan keenya otet inaru dugaatu acci brajira ichuda utuwanti ichi dugaata ubate tufatte brajemta oromon wan barbade keenya ojere yo kijibate sila tufatani brajerbu dugaatu bakkasana jira unet zabota silallechino oromo keenya yemlon ine kankoti ko adellem oromo yemino ኬንያ ምን እንደሆነ ወርዱን እኮ ስለማታቆት ነው ኬንያ ማለት የኛ ማለት ነው የኛ ማን ነው የብዙ ህዝብ ማለት ነው ኬንያ ነው ፍንፍኔን ኬንያ ምን ያናደዳል ውሸት ቢሆንም አትናደድም እውነት ስለሆነ ነው የምትናደደው ፍንፍኔን ኬንያ ስላለ ብቻ ውሸት ከሆነ አትናደድም ውሸት ስለሆነ ንቀ ነው የምታልፈው እውነት ስለሆነ ግን ይቆረቅራል እውነት ስለምትመር ያን ነው ስለ ኦሮሞ ኬንያ ኬንያ ምሎ የሚያናደድ አድዋ ኬንያ ካለ ምን አናደደ የኛ ነው እኮ ነው ያለው
የኔ ነው ከተባለው እኮ አይደለም የኛ ነው ያለ ምን ያናደዳል ኢትዮጵያን ኬንያ ካለ ምን ያናደዳል ኬንያ ውስጥ እኮ አንተም ልትኖር ትችላለህ ራስን መጨመር ትችላለህ እኮ ኬንያ እኮ ነው እኛ እኮ ነው የሚባለው የኔ አላለም እኮ ኦሮሞ ኬንያ ነው ያለው የኦሮሞ ስም ሲነሳ ሁሌ በቃ ሁሌ እንደ እሾ ይዋጋቸዋል ለምን የኦሮሞ ስም ይነሳል የተደበቀችው ነገር ስላለ ነው የምትወጣ ነገር ስላለ ነው በአማርኛ ይግባች ሲያስ ንብየ ከና እን ጉዳን ከረረ አከ ኡመን ኬኛ ሩማሳ ኢትዮጵያው ማሳ ኢንፉዳን ጎቹ ሸኩ ጎቹ ጋፈ ኡመን ኬኛ ከነ ጉቱት ፍዳቴ ፎርሙላን ኩን ኢምባድ ፎርሙላ ብራ በርባዱ ቀውመሌ ሲያሳን ከነ ወጀቹን እንደንዳ ኢት ዊል ቢ ኦቨር ቴንክ ዩ የሩሁንዳጋ ኡቱኑት ኢትዮጵያን ኬኛ የነፍራኔ ዋንጀደን ቀበል የሩሁንዱ ማሳ ወንት ሳረት ሆጀተኒ አከኑት ሰነ ጅብኑራ ኦሮሙማ አከኑት ጅብኑራ ገዲ በአኒ ዋይ ኦሮሙማ ዱመራቱ ሳይቲ ሰዲ አፉር ሲጣን ጣላኡሉ ነመሸን ነመጃታኒ ዩአቲክኑ አከስ ገዲ ባቴ እንጂፈኖን አድዋ እንጂፈኖ ጎቶታ ኬኛቱ ከሰት ጋልሜ ፈመ ቢይ ኢትዮጵያ ጀረምቱ ኩን ለፌ ኢልማን ኦሮሞ ኢገ ኦሮሞቲን ኢጃረምተ ጋፈት ጀቱ አር ወንተ ቴቪ ፍረዱ የሙሰነ ዋኑንዱ ዋንራቦታ ሲንጀረቡሽ መልስ አብዲዛ ገለቶ ባቦሽሚ አልተኮ ተኮ ጎነ ሲታረስ ቦዋነስ ለጅተ ይት ሲቲን ገመደ ሐሳን ሳፉ ነሞተ ባይ ይሲዛ እንዩ ጀሪ እትገመዱ ቀምና ዋን ኢሳን ጅበን ሰነፍራታይቹ ኢትዮጵያ አከተ ጅብቱ ሲጎሩ ኢትዮጵያ አቦቲን ኬኛ ኢገት ከፈለን ለፈት ጨጨብሰን ካና አከኑት ጅብኑ ንጎሩ እኙማ ሳንዱዋ ከሰ ፈቃሱ ራወቴ ረከነ ቦደ እኙማ ሳንዱዋ ወንት ከሰ ጨለቅዙ ከነ ቦደ እንጅሩ ኢትዮጵያን ሱን ዴቢቴ ዱፉዳፊ ቄሮን ሲያና ቄሮን በራኔ ቄሮን አማ ድርገጌ ሲያማ ለጴቲን ሰነፍራቱ ዱደቲን ሰነባቱን ቀቡ እነሱ ራወቴት በቃ ዱራፌ ዱራፌ ከነቦደ ወንት ዱፉ ዋን ሰባብ ሰብ ለሚ እጀተኮን ኢላሉ ኢትዮጵያ ዶክተር አብይን ቡልቸንስቴ ኢሴገራ ፉለ ዱራት ዱፍቱ ሱኒሲ ከነቦደ ወንት ዱፉ ዋን ምርገ ሰባብ ሰብ ለሚ ከበቺ ሱተው ቀባጆ እኒ ኦላንቱማን ሳንሱን ከናንዱረ ከይሰት ሙለ ጃቶሬ ከነቦደ ዋንት ዴብቲ ዱፍቱ ሚቲ አብዲ ኩተቺ ሱቀምነ ቢየቲ አከኑት ጅብኑ ቢየቲ ረተከኑት ዲገሙ ቀብዲ ማልተው ቀምኑ ጀነ አከኑት አረብሳ ኦሉቱ ኢሳንታ አኒዋኑ ቆጴ ሳኦሉ ሰነት ደመቁ ቀምና ሰነት ደመቁ ቀምና ነምኒ አከኮ ዱራን ኢትዮጵያ መቃጀ ደሙ ካና ጅብንጅሩ ዱጋነ ሲንጀ ደዱራን ባይነ ጅብሲ መቃ አለ ኢትዮጵያ ነው ፍንጀሬው ፍዋሙተን ቃንፈደን ቶሬ ኤዳ አከኑት ጅብኑ ንጎቻ ቱራን አከኑት ቢየቲ ጅብኑ ንጎቻ ቱራን ሱኒሳኒ ፍዋንጋሪ ኑት ኢትዮጵያ እንጃለን ነዮጀን ኢሳኒ ፍዋንጋሪ ከነበርባዱ ጓዛን ለክ ኢትዮጵያ እንዲነ ከኛ ኢትዮጵያ እንዲገሙ ቀብድ ይሆኑ ትጀን ኢሳን ሰነበርባዱ አከተ ሰነጎቱ ትታኒ ስረቶ ጀቻውሉ እትደመቁ ይወሩ ደመቁ ቀብድ ኢትዮጵያን ኬኛ አይደል አድዋን ኬኛ አይደል ካማራዳኒ አጼ ምኒልክን ትተሽ እቴጌ ጣይቱን ትተሽ በዚህ በኩል አብይ አህመድ በዚህ በኩል ሌላ ያርክሽ ምትጅበት ምን ምንድን ነው እስቲ ቆይ ኡነት ይሄ ኢትዮጵያዊነት ነው ኢላላጋ ጅቢጽ ጉዳ አመነገው ጅቢንሰ ዳንጋ ሂንቀምኔ ቹር አያነ አድዋ በረድ ይበጠቆ ድደመሽ ማጋላፍን ፍነት ከበጃም ኦቦሽ መልስ ዱጋዋ ቀዮ እዱስ ገለተ ፈቹን በርባድ ሱራሩ ምንሊክ በከሰነ ተከሙልን ንጎቹ ከት ገለተ ጉዳን ሲቀበል ሱራሰነ ቱጅራቴ ኦሮሞን አከስፈርዳኑ ፈጭት ሲፍንጉልፉ ኦሮሞን በከሰነ ተሙልለት ሱራንሱን አከበከሰነ ተሙልን ጎቹ ከሰነ ገለተ ጉዳ ቀብ ሐመ ዋይ ምንሊክ ሱም ፍርማተ አርገቱት አቺ ኦልከኝ ምንሊክ ንሚዴ ራጀ ኦሮሞን ኢሳንም ኦሮሞን ሲሚኒ አመ ወንትኩን በርጩመ ተኮረታኒ ማሪያታኒ ወንትኩን ፍርማተ አርገቱት ፓብሊክ ከሰዱ ሁዩን ቀቡ አመ ጋነምቺኩን ጃለለዋን ምንሊክ ቀቡ ፈከሰ እጤጣ እግቱ አዋን ቀቡ ፈከሰ አቺቲ ፒክቸር ዶክተር አብይ ትሙለተ አሲንሞ ሌላው ባልቻ ሰፎ ጎቲች አድዋረት እንጂፈኖ ሰነ ፈካት ገልሜሰለ መቃደው ትትልፋታይቾ ስሙ ባልቻ ሰፎ ነው የሚባለው ጀግናው 21 አመት ሙሉ ሲጨፍርለት የነበረው ያድዋን ዲል ያደረገው ጀግና ነው ስሙን እንኳን መጥራት ይከብዳል
ሌላው አይደለም ስሙ ባልቻ ሰፎ ይባላል ያ ከዶክተር አብይ ጎን ያለው ፒክቸር አድማስ ለገዘ ለንገረና ባልቻ ሰፎ ባልቻን ሳጣክ ስለአድዋ መናገር ራሱ አጥያት ነው ስለአድዋ ዲል እንዴት አርገታውራል ባልቻ ሰፎን ሳጣክ የሱን ስም ሳታነሳ የምንልክ ፒክቸር እዛ ቦታ ስለሌለ ብለ ነው አንተ የምትንጫጫው ግን ሌላውን አልከኮ ጀግናውን ባልቻ ሰፎን ጅቢንስ አከዚህ ከሳንቀበ ይላላ ሰበቢ ዶክተር አብይን ፒክቸር ሰአመቱ መለዘና ወይቴ ዋንተ ኮንጀረን በራ ፒክቸር ባልቻ ሰፎሱን ሞቱ ነው ማብራቴ እንደበተኒ ነሞኒ ኦሮሞ ለበጭቲ አርገሙቱ ኢሳማራች ቡሽሜንስ ከነበከር ታ አይሽቤ ወር አድዋኑ ይካሱ ኬኛ ፎር ሙፈተን በገ ሙፈተን ገና ሲሙፈችስና ጀቹን በርባዳ አሙፈተን አንስ እንደበላፈ ቡሽሜስ እንደዋበት ጂቢንስ አከሲቀ ቦይቹ ለታን መቃ አድዋዩት ካስቲስ ኢናሮ ዱጋቱ ገዲ ወፍ ዴማ አንተ ተይበኩ አከምት አርተቲ እንጂፈኖን አድዋ እንጂፈኖ ኡመተ ኢትዮጵያ ተይ ኦሮሞን ከበጀቹሳ ኦሮሞ መቃ ካሱሳት ገመዱ ቀቡስላ ሲላ ኡቶ አከነማት ያዱተ ወጋዲ በተኮፍ ድደሚ ተኮ ጎቱማ አቦሊ ሳኒ ከና ደኦት ኦባሰኒ ኡቶን ከበጀቲን ቱራኒ ሐረገሩ መቃ ካሱን ሳኒ ጀደኒ ገመዱ ቀቡትረን አከነመ ሰሙ ቀቡተ ኮት ኡቱ ያደርተ ኢዛን ጋፈት ዋይ አድዋ ካስቱ ኒአር መቃ ኢትዮጵያ ጋፈት ካስቱ ኒአሩ በየውሸት ኢትዮጵያ ነው የሚያነሳው ሲንጀር የውሸት አድዋን ነው የሚያነሳው ሲንጀር ማሊፍ ዋን በኡፍ ዴሙ ተቆቶ ጅራ ዋን አዋለሜ በኡፍ ዴሙ ተቆቶ ጅራ ሴና በኡፍ ዴሙ ተቆቶ ጅራ ዋን ዶከቴ ኦል በኡፍ ዴሙ ተቆቶ ጅራ ካናፍቱ ሪፋት እና የመለስ አስተዳደር ወይ ቢሄውሃት አመራር ታቀዋለ በቃ የኢትዮጵያ ጠላት ነኝ ብሎ ነው የሚመጣው ማለት በቃ ስለ አድዋ ስታነሳለት አድዋ ጉዳይ አይደለም እ መለሲ ቡልቺን ሲመለስ ዋን አድዋ ዲመሳኒሚት ዋን ተኮትን ከፈለጋጀር አርሳትን ከፈለጋጀር ኦሮሞን ጋሩ እትከፈለ ሉቡ እትከፈለ ኢገ እትከፈለ ጎቶ ተከኛ ተወንተ ከነገል ሜሴራ ከናፍ ዱበት ወሪ መለስ እንዱበነ ወሪ ቡልቺን ሰመለስ ከሰቱረን ቡያቶ ኮዋይ አድዋ ካሰኒን በከን ዲመሳኒ ዩሚቲ ማሊፍ ኦሮሞን ዱበታል ኦሮሞን ጋሩ አርሳት ከፈለ ሉቡት ከፈለ ኢገት ደንገላስ ከናፍ ዱበት ኦሮሞን ወሪ መለስ ማለት ከፈለን ቄሳኒ ከሰቶ ማለት ከፈለን ለፈሳን ደደበድቲሚቲ አቦሊን ከኛ ደቀኒ ጎቱማ ሰነ ከንገል መሰሊፍ ከናፍ ዱበነጋ ከናፍቱ ሐሶብ ነጋ ዋን ተከፈለም ማለት ተከፈለን ይብዱበቱ ስለዛንም ሀ ዲሩቲ አያነከ ከበጀትሞ አከስተው እጆረ ለገፈዱ አዲስ አበባ ላይ የሚከበረው የሚኒሊክ በዓል ነው ምናየው ግን የሆና ግን ባንዲራ ነው በጣም አዝነናል በጣም ከፍቶናል ወደ ቤታችን ልንመለስ ነው በከሰነቲ አላዋን ኦሮሞን አርገሙት ኒያሩዛን አያነቺ አያነ ሚኒሊክ ይጀረንጅሩ akka kanatta kanuti inyane fanne wogadi beto covid demito konurate dalaga mechu ayanichi ayana miniliki sinjeru ayanichi kan miniliki sinjeru goto ta kenya kesa exigorani haraga fasenan sun bakka awala me qotame ol bau jel qabe alonni kun ittin adachu jel qabu hacen kenya sena dalage bulchin si magala finfinne ero sana de sena dalagani sena dokate kana ኦሮሞት ዲብሰኒ ከነኒ ኦሮሞን እቲን አደቹ ጀልቀቡ ኢሳንም ወከከነ አሩ ጀልቀቡ ማሊፍ አሩ አላባን አባው አላባን ኦሮሞ በከሰነት ሙለቹ ማሳናርት አላባ ፌደራላ ከንታነ ሴሪ ቢየቲከን እንየም ንሳም ባተኝ ደቁ አቲ አላባ ከ ባቴው ደጥ ስቲ አሩ ማሉማፍ ኦሮሞ ከበጀታ ኢሳን አያነች አያነ ምን ሊኪን ጎደኒ ለፈካአኒ ወጋሜ ቀራሲ አሬኒ ዲበተኩ ድደሚ ተኮ ኦንጌሰኒ ቆፋት ገልፈተንቱ ቦጁ ከነዴ ቢያጅራይቱ ቦጁን ኩን ዴቡ ከዛ ውጪ ይሄ ነው ምስሉ ምለ መስቀል አደባባይ ጋር የተሰቀለው ማለት ነው እንግዲህ አብይ አህመድ ያድዋ ድል ባለቤት ሆኗል እና ጽ ምንልክ ሳይሆኑ ማለት ነው ኦሶ መለዘና ዊሉቡን ጅራቴ አያንኩ መጋላ ፍንፍኔ ተከበጀሜ ሱራ መለዘና ወበከሰና ጅራቴ አከስን ዱበቱ ጀርጉን አከስና ሰው ማሉ ማፍ አጭት ሙለቴ
hakawatu ga mumiche ministera biyettidi bagumayyu picture doctor abiyachinu tay baga ka minilik intayin motumma na norom yakana gochu kaysa intigalata gudda qabdu galata gudda qabdu amma utu mallazena utu biye bulcha jirate picture mallazena baga sana tayin dubbato kas inasan maaf mumiche ministera biyettimi ni picture sa baga barbade ka wochu ndandaw do for barati matansu ndandaw kanas controli gona amma motu fatu mizan amma doctor abiji qala namni waye ethiopia sa ujira miniliki motu man kana ndure darbe maqasan ofne kino sida bareda sana ojisi se brime katta dangalaze fide masara motu ma ke sakaif wan barbade gona mizan sababi dumanni oromo te ifkurunduma jera kana gammachi su fi mo doctor abiji wontin ngodani njiru garin ni bu'e ya batem bu into konjuru isan garu galatan qabal galatin injuru sambir enyumma ke hagati gantutti enyumma ke hagati jibbutti sirraiku alola magarra garu kan argu dandawre anam picture doctor abiyi bakkasatao hammasa andubata yitti nagar yon inilale yon anwaye picture amitachi picture doctor abiyi tao picture mallazena weto baga picture minilikintain artistoni oromochi lela kanisir buresela qalam bultumeda kanisirba salian sirbidi doctor ali buranna kanisirba tagayen fara kanisir burechi lati I don't think so unet bemaskala dawala ihe ketesekela angetachine medfat yallebin gize binor ahun ihe unet maskala dawala ketesekela ምንድነው እየተደረገ ያለው እነት ምንድነው ያብይ አህመድ አድዋ ላይ ያለው ሚና ምንድነው ምን ስለሆነ ነው እንደዚህ የሚሰቀለው ከዛ በዚህ በኩል ስለምንድነው አጼ ምኒልክ የሌሉት ለምንድነው ቴጌ ጣይቱ የሌሉት ለምን why ኦቦጂበ ኦሪብሊቦ ቺበ ኢማራቲየራ wanti kuni oso duguma yumaga wanti kuni yumaga lafin finne wal gay addabaabay masqalaati teere yote yeron itti boqu keenya gadi qabanne deemnu amma ede gadi qabaddu deemiga taere kun dugaadu matti gadi qabaddu deemi motumma nanno oromiya waan sin jettani fi plani baastu fi picture eenyu akkanni kaawu qabu isinti kaawu fi qaba le oromiya killele mitaawutut plan innaanta naachu yeman photos za bota maqammat indallebet izi dizi kuchi bla ايه بوشمالس ايهن فوتو انسا ايهنن سقل ايهنن ارغو ها اندي نو اونت ايه مسقل الدباباوس كتسقل انغتاچن دفتر ميدال انغتن دفا انغلي ازان تسقلو منم ادرغا ايچالم ارغوال منم ادرغا ايچالم سقلوت انغتن دفا نا هيد انغلي تدرغوال منم ادرغا انچلم አብ ይሄንን ወስዶ አድዋ የዘመኑ አድዋ መሪ ምናምን እኔ ነኝ ይላል ምን ይልክን ቀብሮ ከፍ ማለት ይፈልግላል አራብትሽ በይወታለ እንደ ምን ይልክ ምን ይልክን ቀበረ ተላለን ከተቀበሩኩ ቆየ ሳቾኩ ከተቀበሩ ቆየ ምን ይልክ ሐራው ዓለም ቡቡሌ ረነድጊ አዋለም ኦሮሞ ምን ይልክን ቦላ ካሴኑ ካይደር ወርኩኑ ሙሚሊኪን አዋሌ ነው ሰወጋዲ በተኮ ሜቀ ድራ አዋለመቱ ዶክተር አብይቱ አዋሌ ነው ስርኒሱም አዋለሙዱ መቀበ ስርኒ ምንሊኩን አዋለሙዱ መቀበ ዶክተር አብይን ዋምበርባሪ ሀጎዱ ፊ ጀረከና አቺ ሀካውፊ ቦላ ካሴ ሲዳ ጃሬፊ ሀካውፊ ገለተንቀቡ ማሊፍ ገለተንቀቡ ኦሮሞ ዋንቴ ጀረከና ድረት ገለተንቀቡ አመስላ አብታሙና ያለኩኒ ወራ ቲፒኤልፍ ወራ መነዳ ከሰጥፋዋን ባይ ይሰራንጋ አንከነ ከነራጫብዘ በረቡልቺንሰ ዶክተር አብይ ከነ ከሰጥራዘ ይሰካራተር ካምፊ ፍሮቲ ቢየከ ሳሪ እስላ ሚኒሊክ ጫላ ፋርሱ ቀበጥሩ ኡቱ ዱጉማ ዱጋረት ነመ ፋርሱቴ ኡቱ ዱጋዱ መረት ነመ ጀጁቴ አብታሙና ያሎ እስላ ሐራ ሐረበመታኤ እድን ዶክተር አብይ አረብሱ ከነ ምንሊክ ሰጃ እጃ ሴናዱ መሳቤ ከመለጃ ነገረም በነ ከነ ፋርሱ ከነ ዶክተር አብይ ፋርሱ ቀበጥሩ አፋና ማሪፋቲ ካፊ በ ነንጀደ የደነርካ ንድዴ ሮባየ ለባርክ ባለፈው ሳምንት የወጣው ዜና ምንድነው የሚለው መሰለ በመንግስት ሚዲያ ላይ በሐረሪ ክልል ኦሮምኛ ቋንቋ የተለየ ትኩረት እንዲሰጠው የሚል ዜና ነው ያሰሩት
የራስ መኮንንን ሐውልት በጭንቅላቱ ገልብተው ጥለው አስፈረሰው ሲያበቁ አማ ሲዳ አባ ኃይለ ሥላሴ ቲቪ ኦሮሞ ወልቂጤ ሱበርባዳይቹ ማሊፍ መጋላ አደሬ ከዘት አፋን ኦሮሞ በርሲባማስ ኢሳማራቻጀር ሞቱማ ናኖ ኦሮሚያ ጉዲን አፋን ኦሮሞ ናኖ በኒሻንጉ ናኖ አደዳ ናኖ አረርጊ ናኖ አፋር ከሰት ጉዳጅርትን ሁንዱማ ፍዩገለተ ጉዳ ቀብዱ ጀባዳስ ንንጀቹን በርባደን ወርሊኩኒጋ ወር አልከኒ ጉያ ኢናፍቱ አያና አድዋ ዮቲ ከበጅ ስትናፍ አፋንኪ አፋምቢ የቲከ አከበረተሙ ዮጉረ ስት ኢናፉ ነምኒከ ተኩ አንጎሮታ ስትናፉ ዳንዲጥ ያራቂ ስት ኦገናተ ኦስትናፉ ባንኪ ከስት ኦገናተ ኦስት ኢናፉ ማሊጋ ከመተ ኦሮሞን ማል ጀረከ ነብራ ከምታ ሂ አልከኑ ማጉያ አደራሞቱማ ናን ኦሮሚያ ቡሽ መልስ ዱጋንስ ንንጀ ፖለቲካ ከሰን ተኩ ተኩቲ አሩ ነመከኝ ሂዱ ከሰይ ተአሩ ድርገጎተ ረክሱ ከሰይ ተአሩ መሌ ዋን አዋይ ጉድን አፋን ኦሮሞ ዋን ደዳ ከነ ጉዳ ጀርተን ረትም ሞገለተ ጉዳንስ ንይብከብ እትኑ ጀባዳ ወጎት ኩል ሰደቲ ኦሊፍ ኦዚ አብካቱማ አማነሙ ማፊ ቁልቁልናን ኦጀቹን ማምሎተ ኢሳብረቲ ቤከም ቲፊ ጃለተማ ጉዳ ከንጎን ፈትጎብና እንዳ አሶሴት ዋጅረደሜ መጋላ ሻርሌክ ኖርዝ ካሮላይና ትበነቹ ኢሳ ገመቹ ጉዳን ስኒፍ ኢፍሳ ኢማበላ ጥያራ ኢማበላ ኮንኮላታ ኢማማቲ ኢማ ኢሚግሬሽኒ አከሱማስ ኢማየካ ዮቀባት ያጆቶ ማሌኑ ቁነሙ ደንዴሱ ለኮፕስ ብለ ኬንያ ቶኮ ሰደት ጎበና 5 ዮካን ቶኮ ሰደት አፉር ዛተሚ ለማ ሱዶሚ ጃ ደሚሽን ረቲዮ ብልብልተን ኖ አርገቹ ደንዴሱ ኦዴፈኖ ደበለታ ፉሊ ዌብሳይት ኬንያ www.gobana-lo .com ረት ንቁነ ሙድንዴሱ ጎበና እንዳ አሶሴት ዳውቶታ ደግፈቶ ተከኛ ጊንግልቻን መርሳን አፍርተሚ ቶርበፋን ያደኖ አያና አድዋ ወጋዲ በተኮ ድደሚሸነፋ ረት ስኒፍ ቆጴሰ አሱመረትራ ወነጀረ ሰገንታ ብራን አከውልዴ ብሉቲ ነጋኑፍ ጅራዳ ሰገንታን ኬኛ ኩን ዮሲን ቶልቴፍሞ ሼሪጎቹ እንደገትና ስንንጀና ያደቀምደን ኑበሬሳ ጊንግልቻን ኬሰም ኮቲ ካን ሁንደ ኬኛት